Tolee, maqaa keessanii fi bakka irraa dhuftanii irreecha kabajaa jirtan. Maqaan koo Mulugeetaa Naggasaan jedhama. Bakki ani irraa dhufe Aqaaqii Qaallittii Kifla Katamaa. Hayyee, mee yeroo isin akkasitti uffata aadaatiin faayamtanii, bullukkoo Oromoo durii uffatanii yeroo isin dhuftaniin isin arge, mee uffata aadaatiin faayamanii Oromummaa ofii, eenyummaa ofii Finfinnee keessattis ta'ee akkasumas immoo irreecha hora Bishooftuu irratti agarsiisuun kun miira akkamii nama keessatti uumame? Baay'ee miira gammachuu addaa. Har'a uummanni Oromoo bakka Finfinnee keessa otoo hin taane yookaan Bishooftuu bichaa otoo hin taane bakka adda addaatii walitti dhufee akkasitti namni duratti wal hin beekne waggaatti yeroo tokko naa wal argu baay'ee nama gammachiisa, gammachuu guddaan nutti dhagama jechuudha. Gamuma kanaan immoo amma irreechi waggaa waggaadhaan kan inni kabajamu, irreechi kun tokkummaa Oromoo jabeessuu fi akkasumas immoo eenyummaa Oromoo addunyaatti beeksisuu irratti gahee akkamii qabame? Baay'ee gahee guddaa qaba. Kuni uummanni Oromoo akka biyya keessatti iyyuu baay'ee bal'aa waan ta'eef, uummanni Oromoo baay'ee saba guddaadha. Sabni guddaan kun immoo waggaatti yeroo tokko naa wal argu biyya keessatti otoo hin taane akka addunyaatti baay'ee gammachuun nutti dhagahama. Akkanatti naa wal agarru, namni duratti wal hin beekne waggaatti naa guyyaa tokko wal agarree akkanatti gammachuu guddaadhaan biyya keenyas ta'e akka eenyu keenyatti addunyaatti mul'isuudhaan baay'ee gammanneerra, nutti gammachuu guddaan nutti dhagahama. Baay'ee xumura irratti nama irreecha baga geesse jettaniin yoo qabaattan dhaamsa dabarfachuu dandeessu. Irreecha namni baga geesse jedhuun hiriyoonni koo baay'ee jiru. Ani duraan as Bishooftuu kana hojjetaan ture. Amma immoo dhiisetanii gara Finfinneetti ol deeme. Ijoolleen as keessa Bishooftuu jiranis ijoollee waliin hojjechaa turre, makalaakaa keessan hojjechaa ture. Ammas immoo akkasumas immoo iddoo biraattis immoo waan sanan gaggeessaa jira. Ijoolleen na beekanis haati koo baga geessen jedhaanii, hunda saba Oromootiin baga geessen jedha. Baay'ee hedduu galatoomaa. Galatoomaa isinis waan naaf hirtaniif.